Ay, namni qochee kan gora. Firon kan. Faafi me yaadi? Waan si erga. Hin taane sirrii miti ka biraa. Anilleen sirrii. Kan akka duraa sanitti miti. Kana. Qabdani? Hin argine dhufne. Yaa qoy. Okay. Wajjin akkana. Guys, amma taap godha. Yaa rabbi kiyya. Faafiin duratti maallaan jettee iyyuu? Walaloo sana naaban immoo maallaan jette? Fixxee badhageeffadheeraa be. Cirraashaan mallee maaf lubbuun haftee maal deebi'u? Dr. Biftu, sorry, dhuguma siin jedhu si mufachiise dhiifama naa godhe. Baqaam sorry. Sababni ati maal? walalicha bartee walaloo dhageeffattanii xumurtanii hamilee keetteef maaliidha mooni? Ila amma kanaan aarii xiiqii keessallee nagachaa jiru si mataa keeti. Ilaali. Nama disrespect in go'iini. Yoo rakkoon jiraate la ati dhuguma nama jaalalaa yoo taate, nama obsitu yoo taate, dhuguma jaalala qulqulluu sammuu kee keessa jira yoo ta'e, nama sitti dhufe kamiyyuu fuuldura dhaabadhu falmi malee baqattee hin deemne. Ofitti amanamummaa qabdu yoo taate falmi nama kamiyyuu fa'a. Anamma otoo fakkeenya dubartiin tokko dhufee qorataa jaaladheera ati dhiisuu qabdu. Jireenya dhuunfaa kootii baay'ee nama inni ilaallatu waan ta'eef waan nama biraa waliin mormu qabu. Maal ta'ee fiigdaree maal si goone qabnu. Haasa'uu jireenya kiyyarraa namni haasa'uu waan hin barbaanneef taa'ee haasa'uu hin barbaadu kalaas nam tokko qofa ilaallatu. Biqiltuun jedha oh my god. Dr. Biftu jedhee amma sorry akkanas nannaa fi akkanaan hin jenne maqaa biqiltuu gaafanna. Biqiltuu gaafattanaan jettu. Sorry, dhugaa dubbachuudhaaf ila hagam maqaa kee dhahee Dr. Biftu jedhee taaksiin goonetti dubbachuu qabu. Anamma waa'ee qorataa biqiltuu kaan haasa'u waa'ee qorataa Biftuu naannaa fi haati kaan haasa'uu nan danda'a. Abaaboo afur nu guutaa faamilii. Kanaafuu inaariin mee tasgabbaayii. Ayyeettan jedhi nu faana iyyuu firii taatee haasa'uu qabdu malee. Maaluma maqaa qorataa dhooftu jettee utaaltee deemuunis nu loluunis haaruunis irra hin jiraatu. Deebii immoo walaloo kana siif miti yookiin biqiltuudhaaf miti kan hojjetame uummataaf gadi dhiifame walaloo sana isaatiin barbaadeetti immoo banee dhaggeeffachuu meeqan qaba. Lakki hin baniin yoo dhaan jette immoo natti himee sinni ga'a. Beekaa bante akkuma jedhee lakki hin baniin sun ja'a. Beekaa bante bar itti yaaddeeti bante waan ta'eef malee. Ambar eenyumaafuu illoo gusii eenyumaafuu hin dubbadhu garuu dheengadda maaltu ture qorataa. Beekamaadha koomentiin murteessaa bar koomentiin maa murteessa dubbichi. Dr. Biftu dheengadda qorataa koo biqiltuu koo jedha hin har'aa garuu maqaan qabu garuu walalichi immoo baay'ee tokko garaa nama nyaata. Garaa si nyaate maashaallah. No kana wanti hin jedhu bar garaa na nyaate jechuun akka ergaa qabutti akka ofitti fudhadhee gaafa walaloo sana ilaalu ana garaa na nyaatu waan garaa na booressa qabu. Barumsa irraa baradhee. Si booressiin garaa si nyaachuu irra darbeeyyuu si booressa. Ambar akka odeensiittan yaada koo ibsachaa jira malee Dr. Biftuutti dhaga'ama yookiin biqiltuu ilaallataa jedhee miti. Atumaaf gooftee nama nu battu Dr. Biftu mee akkuma obboleettiitti wajjin hin haasofna dhimmi biraatu haa. Mooniif thank you baay'ee naaf yaadda baxaam itti naa yaadaa jirta ammoo olaanuu guddisa. Ishi aniifatti qophaa haasofnu ishi biqiltuu fi faafiin bu'anii aniifatti waliin haasofnu barbaaddaa waliin haasa'u. Isa sin feetu qabuumati bara koomte. Qophaa haasofna iddoo kanatti akka haasofne naan eeyyamtu. Waa'ee jireenya kootii irra nam tokko na wajjin addattis ta'e nama irratti haasa'u. Namni dhufee kana godhe asiin bahii dhiisii yookiin jaaladhu si ijibbisiin jedhen jiru. Garuu inaariin ennaa namni dubbatu. Maa faartamee ofitti deebi'ii yaadame kunis. Dhaabbadhuuti wanti godhaa jiru wanti dubbadhaa jiru kun sirriidhaa jedhame. Inaariin bakka miira keessaa bahe. Oh my god, ani natti hin tolu dhugaa warabbii Dr. Biftu. Yookiin Miira keessaa ba'a doktor.
Koppiliinki godhame guys. Amma hin taphanname. Abbaa wal moo ilaala. Odeessi maal jedhu? Guys, keessaniin allaalina nama kuma takkaaf dhibba sadii taaptaappii itti hunda nama kuma takkaaf dhibba sadii taaptaappii qofaan gara kuma sadii ol deemuu dandeenya. Koppiliinki godhama. Biiftuu. Wee. Tole amma sin gaafadha qorataan eessa dhaqaa? Ganama ture dubbiin. Waan ganama ture ilma ganama dabalufee fi maalii ganama darbe hin deebisanii jedha Oromoo. Sorry garuu uummata Oromoo bakka san harkaa badeera. Ilminii fi maaliin ganama darbee jedha. Gaafiin silaa dura ture. Anna gaafadhu jedhee si kadhadhee deebitee na gaafattaa? Hin beeku an bakka inni jiru. Ammayyuu deebiin deebinee bara eessa jira? Maal ta'eera? Eenyuun gaafatatte ishee ma gaafadhu kaa isheen man si yaadee jirtu dura ishee gaafataa turtee miti? Biqoo har'a wal argitaniittu qorataa wajjin walii bilbiltanii or walii balleessitaniittu? Infaarsini kaa yaani noormaali qorataan online irra jira baas safaan takka kalaas. Biqoo online qorataa wal dubbistanii akkasii jechuun miira jaalalaan otoo hin ta'in. Dhugamaan jedhatti beezoo artee jirti. Sakkaratti jabaateedha baay'ee. Baay'ee namni ana caale naaf illee jira. Biqoo qorataan akkam ta'e osoo hin ta'in biqiltuu qorataan har'a jira online irra hin jiru baas. Taaptaap godha uummata taaptaap godha jedhistanii Afaan sii galuu danda'u si gaafannaan naa deebisuu erga hin barbaanne amma nama biraan gaafachaa jira. Isatti faarsiin kaa bakka hin gaafatin iyyuu isi mucaan ni jira kun amma durattuu dubbisee jira. Isii hin gaafatin isa. Ati rakkoon kee biqiltuu faana moo of faana moo qorataa faana naagalaa hin jiru bara. Hojii irraa moo namarraa rakkoon kee? Ani dubartiin waan takkatti isa maqaa dhooftee gaafattu hin barbaadu. Anillee maqaa qorataa akkan dha'u barbaaddu gaa'isa ababoo sadii naa kenna. Ababaa sadii. Ababaa sadii gaa'isa ababaa sadii. Family ababoo sadii naa kenna. Ababoo sadii gaa'isa. Biqiltuu birallee dhaqa. Yes, thank you galatooma. Ababaa sadii. Nama dhibbaa kana keessa ababaa sadii Deebiin qopheessa. Waan ofii irraa hinaafuuni. Inumaayyuu qoomee amma wala damna. Wala damnee Arabbiin adaba isin adaba kana booda akka maqaa isaa hin kaasne isin godhu. Kana jechuun yoon si mo'adhe amma akka waa'ee qorataa karraa haasofnu hin barbaada. Inshallah maaliif irraa haasoftu? Andammoo akka isin waa'ee isaa maqaa hin dhoofnetti kan isin adabu. Isin mo'annaan anaan ala yoo fedhe faarsa yoo fedhe arrabse anaan ala eenyu akka maqaa isaa hin dhoofne kan isin adabu. Adabbiin 2,000 olii kana. Ara 2,000 olii 3,000 ol godha. Ndee waan xiqqoo miti bar. Kan wala dabaa jirtan waan guddaadha. 3,000 iyyuu 5,000. Kun hin jiru. 5,000 haa ta'u adabbii. Kumni sadii gahaadha. 5,000. Kumni sadii gahaadha. Banamee jiru na bira. Waan guddaadha bar kan wala dabaa ta'u. Dinki godha akka jarri maqaa isaa hin dhoofnetti hin qaxxaana guggubde dhugaa rabbii. Kan waliin mari'attee dhuftee tun beeku ooma isaanii qofa natti haasa'an ooma isaa qofa natti haasa'an akka waa'ee isaa maqaa hin dhoofnetti na dabaa. Ila inumaatu waliigala yoo isin moone 3,000 haa ta'u 5,000 haa ta'u yoo isin moone lamaaniin yoo isin moone ati teessee nu ilaalta ani biqiltuun qorataa waa'ee qorataa haasofna. Amma taaptaap godha guys. Koomentii dhiisaatii yeroo walaa adabanii. Walaloo sana bannee dhaggeeffannaa. Adabbiin sadaffaa ammoo jechuudha. Walalicha jaaladheera akka kiyya fudhadhe. Sorry. Akka kiyyatti. Jecha jaaladheera. Jecha Ani nama jedhen beeku. Ani nama walaloo san jedhen beeku garuu jecha isaa jaaladheera ofii kiyyatti fudhadhe. Halli walli jecha itti dhiisi. Abbaa walaloo san baasee rubeeytaa kan jalaa qabee rubeeytaa. Abbaan fedhe abaasu waan jechi naa ta'eera biiftu. Alaas innarratti dhageeffatu. Sirba bar namni tokko dhufee yoo sirba jecha an sirba san kan nama affeeru yookaan namni kana affeeru waan. Yaa kooti si jaaladha garuu ani nama biraan jenne ani walalicha jaaladheera. Anaa miti kabbanaa. Eenyu ka waan kolfaaru kana banaa.
Ay jechuun yani kan Akka godha guys. Olmoosisa. manuma keenyatti bilisummaa dhabaa. Isin qoyi beekaa nam sadii waliin mari'attaniitiin dhuftanii moo? Ani eenyuun mari'anne walalicha kan jaaladhe dhaga'ee jenna akka itti rifadhe biiftuu dur. Dhugaa. Natti nimi. Abbaan fedhe haa jedhu nan galchu. Mooneeti baafte mooneeti jettee walaloo ati jettee biqiltuun jettee I don't care. Ani jechatu naa ta'e. Natti nimi. Guys, by the way, manni Miskiinati yaa wallahi na ilaa miidhamaatti daamatti. family mee manni yaalaa hinaaffaan itti yaalamu jira. Gurra qabattee jirti. Manni hinaaffaan itti ilmi namaa yaalamee hinaaffaa irraa fayyu. Nutti maame achi geessinaa dhugaa rabbii kun immoo dhugaa rabbii jechuun rakkisaadha. Balaa keessa jiru. Natti immoo jette dhugaa walitti hirmaa. Na jibbi yoo barbaadde bilook na godhu. Ingunne Yaa. walii galaa kuma sadii ol jenneerra abshir yaa istaaftaaf godha har'uma yookiin bilook goote Maali egaa jirtu isin jala nama kuma takkaaf 400 teessanii taa'aa kuma sadii galchatan. Gilaabii warri keessan dabilii irratti kaa lafa duwwaa irratti maaf keessu. Gaa istaaftaaf godhamu wadhaa akka jarri maqaa isaa yaamnetti qaxxaa. Guys, hin miti family. Wallahi miiruma keessa galtanii kuma sadii nu galchuu qabdan. Family kuma sadiidha dabbiini. Ittuma nuu cichaashee isuma qofatti nuu Akkasi cichaashee. wallahi yaa naar. Nama meeqa jira biiftuu bira taaptaabii qofaan ikkoo kuma sadi seenuu. Ana bira nama 900 ta'uuf abbootii qishuma. Taaptaabii qofaan kuma sadiin seentanii. Gabaadha ana bira nama kuma takkaaf 400. Ani amma ani sodaadha rabbi wanta qalbii jalqabametu ijoollee keenya bakka guddaa geessaara waan ta'eef waan kana namni guddaa irraa haasa'uu qaba. Kamuu qaba wanti kun. Numa walitti mataa kottu asumatti wal sukkuumnee wal gorfanna. Homaa gara biraan geessinu. Yoo dhuguma nama jaalalaa taate ofitti amanummaa qabdu taate fudhadha yookiin bilook na goota. Kana itti muddaasin taa'aa. Uffata meebbaan nagara alle. Afaan kuma sadii galatooma. Meembarii mana kanaa illee ta'a. Mo'ameen gala'oo jettee bilook na goota doktor Buuti. Lakki hin mo'amu akkan kennu ofitti amanummaa qaba anillee nama jaalalaati. Yoo jette immoo walitti haasofna. Guys, kuma sadii nu galcha please. Dabilii yoo dhufa. Amma asiin ta'e achiin ta'e hiikamuu qaba. Taappii qofaanii seenaa soogii ittiin jiraate hundi keessan akka keessanii. Warri taappii. Ol qabi. Ol qabi. Mataan keessan yaa ofisaa. Akka jaalalaan kaffala jettee afaan hin dubbattaa gochaa nutti agarsiisita. Ol kaasi. Ara taaptaaf godha warri as jirtanii Gara ol kaasi qotisan. Hin tuqin qubaan. Hin ta'u qubaan tuqaa irraa. Hin ta'u. Ol kaasi sasan harka kee. Ol kaasi. Ol kaasi. Ol kaasi. Ol kaasi akkas. Ammas dabalee immoo sanaan. Ol kaasi. Naqixxam. Jedhe. Aarsaa jaalalaaf kafalamu laala kaa gaas. Aizosh. Afur. Akkanatti nutti agarsiisa. Dhiisi qubaan tuqiini ol kaasiin. Yaa oluma kaasi. Guys kuma sadii nu galchaa. Gadlatsu. Waanti saamee amma Tokko siyafi. Ol kaasiiti tokko siyafi. 5 jenne 5dha. Ol kaasi. Isa harka keerra jiru ol kaasi. harka ol dheerachuu ni didee balu. Eewwa goobas akkanatti. Qaba. Faafii ati adabbiisa kan fudhatta.
An bishaan akkana godhuun danda'u mooniyaadha. Qofaan naqabe. Guruma kiyyara isan faarsisan ila du'ee bada malee. Kan faarsina. Beeku ani nu akkate walaloo bichaa nu dhageessisa. Inshallah wallahi walaloon hin banamu sababa walaloon hin banamneef anka kana godhe qixaati qayyaran waan takki walaloon hin banamu isa sin faarsu. Ana dhageeffatiin biftu. Nangalchu fati wallahi hin baasin bira. Adabbii bishaanii fudhachuu hin danda'u kaanam. Nangalchu. Maalati garuu hundee mirga namaa maa sarbita ishaatis kan mana keessatti qabdee biyyu godhi taa'e. Nangalchu. Jammaar illagem. Sababa akka isin walaloo san hin banneef taane bishaan ofiin naqeeshi. Amma gaa yoo faatiin bishaan ofitti naqu jettee bishaan biraan gahu. Waan bira gadhaa jira wala adabantaa fi bakka ishii. Qixaati adabamu qixaati baay'ee jira gadhaa. Bikoo adabii. Sadii keenyaa fi sadii keessaa isii maratachuu mirga qabdeenii wayi. Ishee yoo dhaggeeffachuun feena miitii hagootu fati. Guys. Wallahi isin biraaba. Warabbal kaaba imba. Wama jetti ni kamar hin bantan walaloma san hin bantan. Walaloon anatu dhageeffachuu barbaade barbi. Ati yoo barbaadde karitti godhi yookaan ishee kana jira seeni jechuu dhaggeeffadhu girgiri dhiisi. Abaaboo afur guys abaaboo afur. Abaaboo afur. Ababaa kennaa uummata. Ayyee maal jettan mooni? Lama ababaa lama namni garagara. Inshallah akkana bishaan keessa naqee si walaloon dhaggeeffatta. Family dabilii dhufaa jira dabilii kana noo guutaa. Dabilii kuma sadii nu galcha amma dabbii adamnaa irratti daballee. Haati. Adabbii tokkoon itti sii dabalaa san tuufuun filattaan. Lamaan baay'ata family. Okay. Bishaan burcuqqoo sadii dhugi. Amma dhugee kaasoo dhumeen dura naayi. Amma dhugee amma dhiqadhee amma nyaadhee akka nuun hin jenne bakka waan adabne fudhadhu. Guys dabilii kana irratti kuma sadii nu galcha. Tokko qorataa faarsu tokko walaloo dhageeffachuu tokko. Akkana buusu tokko bishaan. Sadii kan qaba guys kuma sadii na galcha. An filadhee kamaana dhoorgitan. Kuma sadii na Walii galcha. galaa gaasin lamaan walii galaa. Isaan adabuu qabna amma guys. Kuma sadii na galcha. Isaan akka adamnu godha. Dabilii kana Kan irratti. keessa gannaqanii bar. Dabiliidha. Wallahi adabamuu qabdan. Dabilii kana fayyadamaatiin namooti isaanii. Dhiibaa jira. Filinkii godhaa faamil. Kuma sadii galcha. Bishaan fuudhee dhufaashe. Bishaan akkana adabamu. Guys. Bishaan hafi bishaan fiduu deemte ishiin illee gobas. Faamilii kuma sadiidhaan namni raajii dalagu jiru qo'i mana komaayidha unnu irraftani mooyi warras keessa jirtan ciciisaa jettuu koppiliin sharnaa godhaa. No walaloo no. Namooti isaanii faate tiimpa. Ani barba sababa biqiltuutti taa'ee enjoy godhaa jira dhugaa rabbi maal taatan faamiliin keessa dhaqxanii. Uffay. Ani dura jedhan. Garqabuu kaatanii jabaa. Fidatte faatiin fidatte gobas. Dhugis ni hojjetu bishaan qosaa yoo lubbuu. Indeen dhugee kaa maal godha qo'i akkaatti buufata akkam goote biiftu na hin. Mataarra keewwattee. Mataarra kaawwadhe. Okay. Burtuqoo waliin buusta. Kun bishaan mooni. Gobas. Kun ammoo burtuqoo duwwaa. Jawaadha taasisaa fi bira gahu. Mirqichaa ammoo bitaachaa mijata. Mirgaan gadi buusa. Faamiliitti muddaa please. Mirqichaa ammoo bitaachaa mijata. Mirgaan bitaa irra gadi buusa. Iskiriin kan kee ka baranaa kunoo guddin go eebanni argu adaanchi. Qoy. Faamilii kuma sadii nama galchuun jiru dhufee. Kun sadii na galchaame faamilii haamuu haaqaa ta'uu ni jira kan. Hin qaxxaanaa kun asirratti. Wal faana jira waan taateef. Maaliif ta'u? Naaf osoo taa'imii eegdeeti achi jira taa'anii na qaxxaarani. Faamilii Sadii faamilii. Tokko Naafii gargaarame. achi deebaa harka jijjiiratanii. Guys kuma sadii ture
Guys, kuma sadii nu wani qoma hanqatee. Adabame qashti. Itti fufa. Wanti kun hanqateshi. Ixaati Lama lakkaartanii duuban nan deebisinaa booda. Lamtaa immoo akkami ilaaltee naqa irramu maal lafarti waan burcuqqoo walitti naqu. Ba'aadha siyaati jisaara gadi uffata na balleessi. Please. Ya Rabbi kiyya. Goobasiidha dhugaa Rabbi Faatii kun. Anti debbanyaa mirqiidhaati. Walumatti maqaadha isaa biche qaxxaattu ana moo Fatii. Lamaan keessaniif himaan jiraan hin filattu. Okay, aya. Tokko. Walaloo Let's go, guys. qorataa fi biqiltuu walii walaleessan tokko nu bantu. Lammaffaan Family. qaaraa shan nyaattu. Sadaffaan ittiin biqiltuu ati sadaffaa. Sadaffaan faamilii keenya sirriitti faarsitu. Faamilii faarsuu ni ta'e. Laali. Faarsan. Faamilii keenya faarsan sirriitti. Warra mana kanaa. Mana mootii fi mana biqiltuu Qorata- kudhan irra deebitanii. Sadaffa hin dandeenyu bakka qorataan. Hinyoo nu adabaartan hinyoo jechuun maal jechuu afaan Ani oromoo. qaaraa shaniin nyaadha. Tokkoffaa faamilii keessanitti faarsu. Lammaffaa walaloon hin banamu qaaraa shaniin No nyaadha. adabbii jijjiirana. Eebanne. Ati faafi fudhattee itti wannoon qaaraa shanii nyaadha. Ati immoo sadan sana keessa fudhadhu. Jijjiiraa fi seeroo. An qaaraa Na nyaadha. jijjiira. Ati immoo faafi ati immoo warra mana keenyaa faarsitaa iti. Inni faarsu. Warra asiin ga'ee namoo hin faarsu. Never. Faamiliin keenya faamiliin isii. Guys, waan qabdan. Taataaf godha. Taphtaa kana miilee galchaa. Abaaboo nu qopheessaa faamilii. Abaaboo nu qopheessaa. Dhagee mooni jijjiir isheedha. Haa jijjiirri. Bishaan burcuqqoo shan dhugi. Guys. Doonaatii lama nu qopheessaa. Bishaanii wali. Doonaatii lama. Yaada bibiraa fi dimooni asii. Yaada bibiraa fi dinne. Yookiin onnee yookiin kuffiyyaa isaa ta'u doonaatii lama. Kuffiyaa tokko goobasi. Yookiin kuffiyyaa Thank tokko. you. Diskoo. Naafiikoo. Diskoo. Lamaan baay'isaa amma guys. Amma akka adabnu please lama nu adabanii amma nu adabsiisa. Amma Amma nu adabsiisa. Irratti immoo hin dabilii faarsitu. kana fayyadamame. Faamilii. Hin faarsa yoo soo jedhee waan faarsuun beeku. Ani faaruu kana wallaalaan jaarsa tokkummaan Qaaraa nyaadha. Keessatti dandeessu akka taaraatuun jedha. Faamilii keenya hin xiqqeessin. akkas jechuun beeku ani jaarsi kiyya na faarsi jennaan didee isuma faarsuu dadhabaaf jedhee isa hiika. Hin danda'u. Guys, dabiliidha. Sadii nu galcha. Nu moosisaa please. Dabilii kanarratti. Dabilii irra kan fayyadamnu